Uniformi godatte osoon hojii hojjattu uniformi godatte osoon hojii hojjattu kombos kana dan jedhe birri kan koo fudhadhu lubbuu tantoonaan jette ufuu inatti bilbilte kootuu si fudhagette mana madaamiiti yaaquba qabdee na waamte gabbiinaa na kaawwatte waadaa heddunaa galte isa Itoophiyaadhaan iimoon wajjin haasawu isaan addaan na baaste arra garuu nagatte nama biraa wajjiniin footoo ka'uu jammarte. Hunduu natti bilbilaa gammeen kun kiyya jedha. Kunis natti bilbilee gammeenoo kiyya jedha. Anoo ka Itoophiyaattis dhabeen kun hunduu lamaan dhiya. Lubbuu koo maaf naan jettee, dumbushee too naan jettee, gabbiinaa na kaawwattee, mana madaamii kiyyaan quba qabdee na waamtee, addunyaatti na geessitee, sabsabaa yoo na baaste. Feesbuukii deemusumaa, yuutuubii deemusumaa gurbaan nama tokkoof moo nama kumaaf dhalatee ana meef naaf hin galle mootummaa nuu si baree akka kan kootaati moo ummannuu yuu si baree har'a moo ana gattee nama 20 wajjin footoo ka'uu jammarte. Akkamittuu silaala akkamittuu hin cal'isaa eenyutti hin dubbadhee moo eenyutti moo na dhiisaa hunduu natti aadata kunis kiyya naan jedhaa galgala rafeen bulu hunduu natti bilbilaa anoo obseen jiraadha isa biyyaa koo dhabee amma eenyunaa maltee natti himi yaa gurbaa ati nama 10 moo nama tokkichaaf haati tantee si dhalte.